وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبا هريرة نجي ربنا الرها جالة إرجما ربي جي رحمني في نجين الرتي هروبو: صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته. صلاة نمني مسجدة صلاة كجماعة ولين صلاة mana isatti salaaturra ka suuqa isatti salaaturra salaa ajrii diddamii wahiin irra caaltii jedhan ergamaan rabbiidha sallallahu alaihi wasallam. وذلك أكما كان دوبا أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء، تكون كيسان جتشورا يرو ودأتني وضوء سنتوشيتن، بعد كان مسجد دفتن فصلاة مليوان برات فين جتشورا، لم يخط خطوة إلا رفع له بها درجة. تركافي تكلي تركان فتنا فواجر التين أرقته ملي جان إرقمان ربي صلى الله عليه وسلم. ميلا مرقتي نجري الدبل ماف ميلا بيتتين دقنقر ستون وانجلي ستون رادقما حتى يدخل المسجد، haga masgida isheenutti akkatti jechuudha. Kanaafu yeroo kara masgida isheentaniin fiigina obboleeyyan kiyya. إذا دخل المسجد كان في الصلاة. Yeroo masgida isheene duuba akkuma nama salaatatti jirutti isaaf lakkaawama ajriin isaadha. ما كانت الصلاة هي التي تحبسه، waan salaanni isa tursiifte jechuudha, salaata eeggatuudhaaf masgida san kee taa'eef jechuudha. والملائكة يصلون على أحدكم، malaa'ikoonni duuba rahmata irratti buusan jechuudha، ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، waan majlisatti salaate san taa'eef jechuu, bakka itti salaate san taa'e eeggateef jechuudha. يقولون، ni ja'an duuba malaa'ikoonni: اللهم ارحمه، yaa rabbi isa mararfadhu. اللهم اغفر له، yaa rabbi isaaf araaram. اللهم تب عليه، yaa rabbi tooba isa irraa qeebali jetti malaa'ikoonni. ما لم يؤذ فيه، waan nama mokkoriniin jechuu osoo achi kee taa'u. ما لم يحدث فيه، waan waduwan cabsiniif achi kee taa'e jechuudha. متفق عليه وهذا لفظ مسلم. Irratti walii galamee jira hadiisni kun sagalee muslimi. Obboleeyyan kiyya qaqqaale, yaa shabaaba muslima, yaa keessattuu kan biyya alaa yaatanii biyya alaa duniyaa arabaa dalagaa jirtan, rabbii keessan sodaadhaa, salaata keessan eeggadhaa. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة، ka gabrichi guyyaa qiyaamaa awwalarraa gaafatamu bar salaata. Yoo salaan isaa tolte, hojiin isaa hundi ni toltii jedhan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam.